Abbaa fi ilmatu haadha ajjeese. Ituna foyyina dirmadu gaayona siwame Maulana siwame Maulana. Yooyyaa ashama akkam jirtu kabajamtootaaf hordoftoota qophii Oromiyaa 24 nagaaf jaalalli tokkummaan bakka jirtan hundaatti hunda keessaniif yaa ta'u jechaa guyyaa har'aallee seenaa addunyaalessaa keessaa tokko kan nama barsiisuuf bashannansiisu isiniif qabadheen dhiyaadheeraatii hanga xumura qophii kanaatti laayikii fi sheer akkanumallee namoonni chaanalii keenyaaf haaraa taatan sabskiraayib gochuun nu waliin turaa jechaa kallachumaan gara seenaa addunyaalessaa kanaatti kan isin dabarsu ani gammachiista Shoomeeti. Ituna foyyina dirmadu haadha manaa fi abbaa manaa gaa'ela isaaniitti baay'ee gammadanii jiraatanii tokkotu ture. Haati manaanis abbaa manaanis gara gaa'elaatti otoo hin seeniin dura lamaan isaaniiyyuu barnoota isaanii baratanii bakka gaarii namoota jiranidha. Gaa'ela keessatti daa'ima yookiin immoo sanyii argachuun barbaachisaadhaatii haati manaas yeroo boodanii ulfoofti. Lamaan isaaniiyyuu hawwii guddaadhaan daa'imni kun hanga dhufutti eeggachuu jalqabanii. Guyyaan da'umsa ishees gahee haati manaan ciniinsuun ishee qabee gara mana yaalaatti imaltee haala baay'ee ulfaataa fi yaaddeessaa ta'e keessatti daa'ima kana ni deessi. Haa ta'uutii garuu akkuma of barteen wanti dooktarri isheetti dubbate qalbii ishee cabse. Ishiitu fayyaadhaan hafuu danda'e malee daa'imni ishee nagaa ta'ee dhalachuu hin dandeenye. Haati baatii 9 fi torbee 2 gadameessa ishee keessatti daa'ima qabattee gadda guddaadhaaf saaxilamte. Erga kanaa abbaan manaan homaa rakkoon qabu rabbitu nuuf kennee rabbitu nurraa fudhatee inni mi'aayinaa fi hammeenya lafa kanaa otoo hin argiin qulqullummaan daa'ima keenya gara isaatti fudhateera. Nu caalaa daa'ima keenyatu bakka gaarii jira. Hin yaaddayin yoo rabbi jedhee kanaan booddeellee daa'ima gara biraa argachuu ni dandeenya. Baay'ee gadduun kee maaliif anis fayyaa ta'ee nafee lubbuun koo maaliif hin baane jettee rabbitti waakkachuu keetii jedhee ishee sossoo'uu jalqabe. Haati manaanis akka nama daa'ima dhabeetti otoo hin taane dhaltee umurii dheeraa waliin jiraattee akka daa'ima dhabdeetti yeroo dheeraaf gadditee suuta lapheen ishee wal'aanamee fi gara jireenyaatti deebite. Abbaan manaan yeroodhaaf ani siif jira gammachuu jireenya keetiif anumtuu siif gaadha jedhee gara jalqabaa jajjabeessus booddeerra garuu itti jijjiiramaa dhufe. Dur yeroodhaan bakka hojiitii kan deebi'u amma garuu galgaleeffatee tura. Haati manaan dogongorteellee jecha tokko yoo itti dubbatte ani dubartii daa'ima godhachuu hin dandeenye waliin jiraachuun barbaadu. Kanaan booddee akka duraa sin kunuunsu sitti hin dhimmus akka barbaadde anaaf jettee immoo ta'uu ni dandeessaa. Homaa ani sin gaafadhu jedhee deebiseefi haati manaas abdii gammachuu kee siif hin ta'a kan jedhee abbaan manaan akkas ganuusaatti gadda dabalataa argatte. Har'a bor ni jijjiirama jettee yaaddus haa ta'uutii garuu hanga dubartii gara biraa mana qabatee dhufutti abbaan manaan gahe. Yeroo kanatti ture haati manaan hanga fedhe yoon ta'e hanga kanaatti gadi hin buune jireenyan barbaade akkam fedhetti kanaan booddeeyyuu jiraachuu nan danda'a jettee waan qabdu fudhattee mana isaatii baate. Abbaan manaanis gaabbiidhaan koottu deebi'i maaloo jireenyi keenyatu diigama jedhee sossobee kan deebise otoo hin taane karaa nagaa siif haa ta'u lamuu lammata mana kanatti hin deebi'in jedhee faana ishee akkuma balbalaa kaafatteetti mana isaa cufate. Amma lamaan isaaniiyyuu gargar bahaniiru. Abbaan manaan akka barbaade
bakkeedhaa dhuguu dubartii barbaade waliin ooluu guyyaatti tole mana fidatee dhufuu maallaqa qabuun akka garaasaa ta'uu eegalee haati manaan akkuma isarraa adda baateen bakki hojii isaaniillee wal fakkaataa waan ta'eef ija isaa yeroo hundaa argeen miirri hin taane netti dhaga'amuu isaarraa irraa fagaachuun qaba jettee hojiis bakka biraatti jijjiirratee mindaa dachaa isa durii caaluun hojjechuu eegalte. Yeroo gabaabaa keessattis jireenya gaarii kan dhuunfaa ishee jiraachuu eegalte. Erga rabbi anaan dhala na dhoowwatee gadameessi koo daa'ima du'e of keessaa baasee lammata dhiira birallee hin ga'u jettee jireenyuma dhuunfaa ishee qofaa isheetiif of bareechitee jiraachuuf murteessiti. Haala kanaan waggootan hedduu lakkaa'amanii abbaa manaa ishee waliinis otoo walitti hin araaramiin hafanii qabeenya guddaa sorattee akka magaala sanaatti dubartii dhiibbaa dhumdu taatees filatamte. Haa ta'uutii garuu sammuu ishee keessatti yeroo hundaa kan yaadatamu waa'ee maatii dhabuu ishee qabeenya hanga kana horatte kana isheerraa kan dhaalu akka hin jiraanne yaadachuun ishee hedduu ishee dhukkubaa. Dubartiin kun maatiillee waan hin qabneef yaa rabbii anaan maaliif qubaatti na uumte jettee waakkachuullee eegalti. Sanaan booddee guyyaa tokko halkan miira kana keessa otoo jirtu balballi ishee ni rukutama. Kana dura sa'aatii kanatti rukutamee waan hin beekneef mana keessallee kan jirtu qofaa ishee waan ta'eef banuu sodaattee ati eenyudha jettee gaaffii hedduu balbala irratti gaafatti. Erga nama nagaa ta'uusaa qulqulleeffattee booda ol ni galchiti. Mucaa dargaggoo tokkodha. Uffata qulqulluun taane uffata. Rifeensi isaarree coobaraa'eera. Haalli dubbii isaa nama daandii irratti guddate fakkaata. Maaliif dhuftee jettee yeroo gaafattuuni ati anaaf haadha koodhaa waggoota hedduu si barbaachan ture har'a garuu si argadhee jennaan mana keen dhufee jedhee isheetti dubbate. Yeroo kanatti isheenis dhiifama naaf godhi ani dhalan qabu jettee deebitiifi. Yeroo kanatti innis waggaa 18 kanan dura ati na deessee jennaan narsiin hospitaala keessaa hojjettu dhalan qabne doktara siin deessisuutiin kadhattee maaloo dubartiin dahaa jirtu kuni of yaadachaa waan hin jirreef daa'ima ishee anaaf kennii ni duute jedhiini isheen deebistee dahuu ni dandeessi ani garuu yoomuu hin danda'u jettee maallaqa guddaa kennitee fi hospitaala keessaa na baafatte. Sanaan booddee haadha naaf taatee waggoota dheeraaf erga na waliin jiraattee booda dhukkubsattee guyyaa du'uuf jettu maqaa haadha koosa sirrii maqaa abbaa koosa sirrii abaluudhaa jettee natti himte. Abbaa koos haadha koos barbaacha waggoota hedduu rakkadhee jedhee isheetti dubbate. Amanuun baay'eetti ulfaatus haa ta'uutii garuu seenaa ishee waliin tarii wal fakkaachuu waan danda'uuf dargaggeessa kana dhala koodha jettee nama kan dheebotte dubartiin kun ofitti fudhatte. Halkanuma sana xuraa'aa qaama isaarraa akka qulqulleeffatu erga taasiftee booda ganama barii kaatee uffata hedduu bittee fi kanaan booddee hin yaaddayin ani siif jira haati kee waan barbaadde siif hin ta'a jettee isatti dubbatte. Innis baay'ee gammadee jireenya gaarii ishee waliin eegalee. Kana keessatti abbaan isaallee waa'ee daa'ima kanaa waan hin beekneef haati akka inni daa'ima qabu itti bu'uun qaba jettee bakka abbaan manaa ishee duraa jiru barbaaddee daa'imni keenya jira sababa akkanaatiin hakiimonni soba nutti dubbatanii jettee isatti dubbatte. Sanaan booddee abbaanis baay'ee gamdee wal hamtanii waggaa amma kana innis dubartoota garaagaraa waliin akka garaasaa ta'us haa ta'uutii garuu gaa'ela waan hin dhaabbanneef bultii isaanii waggaa 18 dura sababa daa'imaatti adda cite sana fooyyeessuu walitti dhufuu utubuu sababa daa'ima kanaatti deebifachuuf yaalanii dhiifamas waliif taasisanii lamaan isaanii dubartiin kun gara mana isheetti galchattee waliin jiraachuu eegalte. Gaaffii ishee yeroo dheeraa ture qofaa jiraachuu qabeenya koo hanga kana booddee eenyutu dhaala kan jedhurraa bilisa baate. Bifa kanaan otoo jiraachaa jiranii guyyaa tokko dargaggeessi yookiin immoo ilmi isaanii kan jedhame kun baay'ee machaa'ee of wallaalee halkan qixxee erga rafanii mana
dhugaatiitiin dhufee balbala rukutaa. Haati isaas kaatee irraa battee. Haa ta'uutii garuu yoo machaa'an waan yaadan waan godhan hin beekaniiti. Dargaggoon kun haadha isaa qabachuu yookiin immoo dhungachuu barbaade. Yeroo kanatti haati nyaatee maali yaa mucaa koo ani haadha kee mitii maaliif akkana narratti yaaddaa jettee yeroo gaafattuuni biqilli kan garaa keessa jiru baasaa jedhama mitiiree kanaan ol dhugaa kana qabadhee turuu hin danda'u. Ati umuriidhaan dubartii deemte haadha kan naaf ta'uu dandeessu taatus garuu bareedina kee bira darbuu hin dandeenye. Ati anaaf haadha koo miti anis siif ilma kee miti jedheetti dubbate. Yeroo kana abbaan sireerraa ol utaalee ka'ee mucaa nana afaan kee cufi machoofteetta ol darbii rafi jedhee yerootti dubbatu ilmi fakkaataan har'as ammas akkanumatti yaaddaayii seenaa sobaa uumee akka ati amantee ilma koo jettee na fudhattuuf waan jiru natti dubbatee qabeenya ishee lamatti rannanaan jedhee isatu natti dubbatee malee haati koo erga boqottee waggoota lakkoofsisteetti haati koo si miti kanaa ol icciitii kana dhokseen qabachuu hin danda'u jedhee isheetti dubbata. Yeroo kana dubartiin kun bakka jirtu ilaaltee abbaan manaanis garatti galagalu yeroo dhabu anaafsi yeroo walirraa adda baane seera qabeessaan walirraa adda baane qabeenyi kun walakkaansaa kan koodha ani rakkadheen ati jireenya qananii keessa jiraachaa turuun hin danda'amu qabeenya kee lamatti naaf hirii jedhee yeroo sun gaafate. Dubartiin kun battaluma poolisiitti bilbilattee abbaa manaa ishee duraa fi dargaggeessa kana qabsiisuun gara mana adabaatti dabarsite. Jireenya keenya keessatti namni nuti ofirraa eeggachuu qabnu nama hir'ina keenya beekee xiinxaluu danda'udha. Dubartiin kun daa'imni kun kan ishee ta'uusaa adda baafachuudhaaf mana yaalaa deemtee DNA illee ilaalteetti. Haa ta'uutii garuu karoorri abbaa manaa ishee fagoo waan ta'eef DNA sobaa dursee hojjechiisee hakiimonni akka kennaniifii taasiseera. Abbaan daa'imni kun wantoota haati jaallattu innis akka jaallatutti fakkeessee mana sana keessatti diraamaa hojjechaa akka inni jiraatu amansiiseera. Haati dhugaa jettee fudhachuuf wanti duubatti ishee deebisu hin jiru. Namni nu beeku wanta nuti gochuu dandeenyu sirriitti dursee ni beeka. Hir'ina keenyatti nutti fayyadamuu ni danda'a. Haa ta'uutii garuu hir'inni keenyi cufuuf yaallu hir'ina gara biraa nutti qabatee dhufuu danda'a. Kanaaf amantaan nuti namoota hir'ina keenya beekan irratti kaawwannu qalbiidhaan ta'uu qabaan dhaamsa qophii Oromiyaa 24 ganama kanaati. Hanga yoonaatti yeroo keessan naaf kennitanii dhaggeeffachaa turuu keessaniitiif guddaa galatoomaa jechaa yoo jaallattan laayik gochuun akka na deeggartan kabajaan isin gaafadha. Laayik gochuun isiniif hojii sekendii tokko hin caalle yeroo ta'u anan garuu baay'ee na fayyada. Viidiyoon kun hordoftoota hedduu biraa akka ga'u sirriitti na gargaara. Namoonni chaanalii keenyaaf haaraa taatan illee sabskiraayib godhaa. Seenaa gara biraatiin hanga walitti deebinutti bakka jirtan maraan oolmaa gaarii isiniif hin hawwaa. Yeroo gaarii. Etunaaf wayyina dirma dhugaa yoonaa si waame Maulana.